godhatee. Yaa dallaalaa Dubaay. Rabbi isin hin nyaachisin. Dallaan ilmoo koo nyaate. Rabbi foon keessan foon keessan saree na nyaatu. Foon keessan allaattii na nyaatu. Wallaahi wallaahi kun riskiin nu gaaraan jireenya barbaadaa jiru ilmoo koo dhabee. Ilmoo koo yaadnu rakkoo. Habiibaan kana laala. Habiibaan sirbarra turte isinis biyya sirbamu hin beektu. Meemee Ay, ay, amarrumaan koo. Ay. Tabarii kaa qoyme. Nan obsee naannan didee. Sabarimi sabarimi. Guyyaa 15 ilmoon koo mana hidhaa. Yaa biyyoo. Rabbi ilaa duniyaa akiraa irra isaatii wajjin jaartii jalaatii wajjin shaakii keenya kolfita daa'imte. Marsaa amaan kootii naa taasisuun. Naaf qalma Marsaa ilmoo kootii naa taasisuun jireenya hin barbaadu yaa biyya. Deemi. Deemi. Qoshaasha. Ilmoo godhamnaan duniyaa irra rabbiin nu hin jiraachisin. Gimaata. Mube maal taate? Nima nima. Bushaa yoo Ilmoo koo ilmoo koo mana hidhaa na duraa jira. Dallaalaa Dubaay ilmoo si qabame mana hidhaa jira. Dallaalaan Dubaay. Dangoo duudhaadhaa afaan hin beeku. Yaa mormaan koo. Warra mana madaamitti kolfettee akkuma kee bilookiitti na kennita. Itti himamee dubbadhu akkamitti qabame waan Salima qoy sabari kaa tasgabbii. Abuun rabbi na narraa fuudha mana banaa fi raasaa. Wallahi sababa isii sukkaarri mataa irra ba'innaan mana Mube mana akkamitti Dhiifa manaa godha. Oromoon Mormaan akka koo na Oromoo dadhabe. dubbadhaa fi badaa. Rakkadheen guddifadhe ilmoo kan koo waggaa 15 biyya namaa jira. Abbaan lubbuun jira. Jira abbaan adda bahee na waggaa 15 ga'eeraan. Dargatti gateen ana guddise ilmoo koo kan akka taphittiin guddifanne. Amaanoo koo yaa amaanoo koo. Waggaa meeqaati biyya arabaa kana keessa? Waggaa 15. Rabbi na fudhuu kiyyaan. Wallaahi yoon deema na qalbiin qaba. Waa tokko. Jireenya barbaadu ilmoo koo. Alima mucaan kee mee mee ilaali dhaggeeffadhu haadha koo. Soora please yeroon dubbadhu qofaan dubbatu. Nyaati dubbadhu mii sirraa godha. Wayi dammoo yeroon dubbadhu maakiin banatiin please. Halima dhaggeeffadhu mee. Mee boo'icha dhiisiiti seeratu jira heeratu jira sii galee. An gaafa dhufu Viidiyoon qabu. seeraan dhufe yoo ta'e siiti mee waa inni ta'e dubbadhuuti namni si gargaaru jiraachuu danda'a waan ta'eef. Mubaarak immoo dhukkubsataa jira. Mee maal taate maaltu mudate mucaa kee dubbadhu waan Mucaan koo Sun keessa gala iyyuu keessaan baane natti illee waliin ba'u. Inni fide eenyunni Inni fide- dallaalli sun gaafatamuu hin danda'u seerri hin jiru. Dubartii Mee daa'imsaa obsiiti maal tasgabba. gaafatamni natti No caffara. seeratu jira sii galee seeratu jira heeratu jira. Kanaafuu obsii waan taate himadhu. Obboleessi. Mucaa kee dallaalli birrii meeqa harkaa fudhate? 280,000. 280,000 fudhatanii biyya kana sii fidaniiru moo siin finne? Fidaniiru. Maaliif akkamitti fudhan? Waa hate moo waa balleesse moo akkamitti qabamuu danda'a? Dhufee ji'a tokkoof torbiitti hojii galchanii giddii meeqaan taa'uun dhumni ani ofii of jijjiiree maatii koo jijjiiree dhufee fala meeqaan ji'a tokkoof torbiitti hojii galchanii ana hojii galchanii kaanu. Gootee boossaa. Tasgabbaa'ee akkasitti dubbadha. Wallaahi marumaan goona dhabee Mubaarik. Wallaahi rakkinan keessa Wallaahi nan guddifadhe beeka kophaadha. jechuudha. Gatii ilmoo kana jennaan. Abbaadhaan adda baanaan namni nama hin jaallatu ilmoo Maatii koo dhamaate itti dhamaate. Waggaa kudha Yoo shan biyya abbaan adda- ormaa keessa teesseeti. Wallaahi waggaa 15 baaranii waggaa shaniif ji'a torban taa'e Dubaayin kun waggaa 6 Suudaanii waggaa afuriif Mucaan ji'a kee shanan umuriin isaa taa'e. meeqa? Umuriin isaa waggaa 20. Ishii fidattee ilaalaa. Mucaa waggaa 20 qabdi. Namni kun silaa namni kun utuu ofii arabaa taatu dhiisii jedhamtu dhala. Ishii mucaa kee akkamitti qabame ishii? Mucaan aangoo dhufee hojii wayii galchanii geessanii sunumaa geessii na galchee mucaan maafan ta'a ji'a tokkoof torbii taa'eeraa jedhee dhufee gale ji'a ja'affaa gaafa 22 dhufee biyya kana. Dheengadda galuun isaa jechuudha. Amma hojii kana geessanii fala meeqaan geessanii galchanii medikaala dhaqee kee hojii kana dhaqee gale. Innaan ishoo bakka medikaala dhaqxee ittaan jedhe dhaqeeraa jedhe. Afaan immoo jara ijoollee jara dallaalee kan kee itti himi waa hunda sitti himanuu. Malee indiitti waan ta'e itti naariin biyyi kun zeegaa adda addaa wal keessa jira jedhee itti hime waa hundatti hime ishii jedhe. Amma hojii kana yeroo galee jedhu hojiin kun ta'uu dide distii dhiquudha. Saga nama sa'a sadiitti dhaabate amma halkan sa'a sadii dhaabata. Mucaan immoo kulaalitii dhukkubsata. Kulaalitii isaa fayyaa miti biyyumatti jechuudha. Dhiiga boolaa isaan naqabee jedhe kulaalitiin isaa kun jechuudha. Namni kulaalitii hin qabne hin jiru. Anuyyuu nan qaba mataa kootti. Wallaahi dhaabii guddaa on dhaabate na dhukkubaa. Miila koo itti na dhukkubaa na mataan kootti jechuudha. Amma achumaanii Dallaalichatti dawwalee hojiin kun naata guyyaa 8 qofa hojjete hojii sana. Naa ta'aan jiru. Kulaalitiin na dhukkubaa jira kunoo miilli koo na ta'e dhaabiin dadhabee hojiin socho'u na galchaa. Hojii asii achi socho'u kamiinuu haa ta'u as keessa illee haa ta'u jedhe beektaa. Achii bahee hojii sanaa fuudhee namicha bangaalee achii fuutee maal gooti sin qaxxaabu bakiriin nan qaxxaa jettee achii fuutee geeyitee mana algaa ona wayitti geeyitee gatte mucaa kana bartanii. Jarri algaa sun maal godhanii mucaan bultii 10 fayyaa nyaata waa tokko kan hin qabne Eddee nyaatu hin qabne bangaaleen sarraa nyaatte namni san kennu mucaadhaa bartee. Jarri mana algaa sana keessa hojjettu jechuudha. Isa nyaatte amii ta'u dhakki nyaadhaa naan jedhe. Annatti dhihoo hin jiru ani eddeen hin jiru eessa jedhama intinaa jedhama algiin jedhamti eddeen jiru gaxarii macarrashaan jira maaliif an kaayyoo kan koo alaamaa koo nan beekaan ilmoo kootiif hin jira dhabbas ta'ee boris ta'ee jechuudha. Igalee amma Qabamuun isaa qabamuun isaa qabamuun isaa. Hojii sanarraa bahee guyyaa 10 mana keessee kaatee jarra algaa sun yookiin foolositti mucaa kana kennaa irraa kottuu fuudhi mana kanaatti namicha dawwalte bartanii ala mana hoteelaatii bahu jechuudha. Isinii galee maal godha namichi kun achii fuudhee geessee Dubaayii deeraa deeraa geessee manneen foolisii keessa geessee galche mucaa. Waraqata immoo ofiif hojjette jarra sun jechuudha jarra awwalaa sun waraqaan iddoo awwalaa jira laa ammas taanaan. Geetee achi galchee achi daqiiqaa suupermaarkeetii geessanii galchaa makiinaatti naqanii akka nama buna funaansaa biyya biraa dhaqu beektanii kaa maqaan nama namni waa hunda jira. Akkas geessanii nu geesse jedha. Nu nama shan geessee ana qofa keessaa fudhattee Ishi. Namni akka jala deemtee geemii geemii jettee beeksisaa jirtu. Hello. Najjaashii. Eh, mube, Najjaash. Najjaash sanyiitti dawwaltee nuuf fiduu dandeessaa? Duubaaf yaa'an naan seen hin qatu. Wanta sanyiitti nu dawwaltee nuuf fiduu dandeessaa? Ayyee macarashaan isaa meeqa lakkoofsa sanyii? Choo. 63. Gowwaa ma qoyyaa. Dubaayin hin jira jinni hin jira illam. Hin jiru wanta kana jedhamu. Dubartiin haadha keenya dubartii obboleettii keenya. Itti dawwallaa yoo dhufe hin dhufa inni footee immoo abiibaa biraan geessa laqee. Warra jala deemtanii immoo geemii geemii jettanu geemiin jinniin isin haa qabu. Dhiisi koomentii jira. Waa afaanii si baasuuf please hin dubbatin ati koomentii ilaalte. Taphattaa ora. Haasa'u. Aliima dubbadhu amma. Abeet. Aliima qoy. Amma Sanyii. hojii kana Qoy sanyii. okay sokker marketii gale. Qoy Yeroo galu sanyiin ID hin qabu. Sanyiin taaksii shufeeriidha. Bakka inni hojjetu dhaga'een jira. Ish. Kanaaf yoo inni adda dhiyaatu ta'e geessee fiinnee dhannee bor bakka taaksisaa. Geessee The person you are calling is not available. Please leave. Fiinnee dhanneetii wal maqaan isaa bor mana Abiibaa geessine Abiibaan Taamiraatiin intinaa jette Taamiraat immoo bakka taaksisaa bakka taaksisaa deemamee geesse bakka taaksisaa akka deemu akka inni bakka taaksisaa keessatti qabamu siin waadaadha. Okay, rakkoon qabu. Waadaa hin boo'in ishee waa tokko hin boo'in. Waan akka rakkadhee guddisee na gubeena. Wallaahi rakkina akkamii keessan ilmoo koo guddisee.